fi maanguddoon akkasuma qeerroo fi qarreen baga guyyaa kana geenye hawaasni Oromoo Neezerlaandi keessatti argamtan akkasuma kan biyyoota garaagaraa teettanii nu daawwattan baga guyyaa yaadannoo bara baraa artistii keenyaa waggaa 5ffaa geenye isiniin jedha gamanumaan gara walaloo kiyyaatti isin dabarsa. Hacaaluun xiyyiitiin, hacaaluun rasaasni, hacaaluun qeerransi, hacaaluun bashaashni, dhiirri Oromummaan qajeelatti galeef, dhiirri gatii Oromoo qajeelaan kafaleef, dhiirri gatii Oromoo qajeelaan kafaleef osoo jiraatee jireenya hin argine hanqisatti citee wal biraa darbine otoo haqaaf taaree ifa haqaa ibsuu otoo saba ijaaree humna sabaa cimsu risaa fi urunguun nu duraa butanii culullee michuusan kichuutti kutanii du'aan nurraa foonaan nu boba'e garaanii goota onnee gaaraa nurraa foo'e karaan maal godharree silaa du'a irraa hin oolanii garuu duuti isaa ittiin boonanii du'a gootaa du'ee haceen ilmi keenya du'us duuti gootaa du'aami jireenya haqaa fi maqaan isaa afaana hin duune kanaaf maqaan isaa afaaniin hin buune qaamaan dhokatullee mana kophaa galeeti jaalalli isaaf qabnu kanuma kaleeti gatii fi bu'aan isaa du'aanis hin du'u harmi dhugaa isaa gu'aanis hin gu'u bakka hin dhaqqabnetti maqaa fanniseera akka hin haqamnetti seenaa hambiseera karaan inni duulee sarara gootaati galaan inni tuulee soora dhalootaati sirbaa fi sirni isaa garaa cite sufaa oolmaa fi ulfinni isaa ilmaanitti lufa aarsaa inni baasee lafatti hin dhiifnu bineensa isa nyaatee jalatti hin ciifnu bakka isaa buunee dhaloota qarannaa galmee isaa fuunee waa irraa baranna jaalalli isaaf qabnu ta duraa daranii akka du'aan boodas jiru haa barani diinaan doomi jedhii akka yaadde hin jirru gara taaddee dhaqee ilmi taaddee birru qaamaan nurraa deemee jiraatus halaala hardhas nama jiraa jiruun du'e caala jabaan seenaa irraan seenaa magarfate jaarraa qaxxaamuraa seenaan dabarfate yaannee ijaan arguun nutti taatus dharraa hacaaluun jiraataa of keessaan agarra haadha hacee deettee aayyoo haadha gootaa du'uu fi dhalachuun eenyuufuu dhaloota ilmi raajiin isaa laga 8 gahee ilmi raajii kun baga kan kee tahe mataa ol qabadhu ittiin booni malee caba isaa cabdee hin boohin yaa dhale siraasee siif obsuu dhabus garaan dhalaa rabbii fi Oromoon dhibee sanni fala nu ilmaan Oromoo hundi siif ilmaanii gadda irraanfadhu haqadhu mimmaani akki kun akkoomee akkanaan hin hafu dharri sun dhugoomee nagayaan hin hafu guyyaan dhugaa dhufee dhugaa sanni kaasaa gooftaan itti lufee gumaa sanni baasa malaa fi falli rabbii nutti haa dhihaatu hacaaluun gaaddisaa rabbi haa jiraatu bara kan uumama yakkee waan hin jirre fide kan cubbuus bocatee dhugaa arguu dide baraa miti namaa barri maal balleesse deemet jijjiiramaa badii isaatiin malee akkamiin yakkama osoo ganna roobee aduun bonaa dhaamu osoo birraan habaabee cidhaaf nama yaamu osoo abiyyi jiruu aduun hin baane takka balleessaa isaa kamiin namni lammaa yakka osoo abiyyi jiruu aduun hin baane takka balleessaa isaa kamiin namni lammaa yakka osoo akka lammaatti barri karaa hin bulin yookaan garaaf jedhee karra namaa hin galin abiyyi kan faayidaan bitame karaa irratti hafu kan garaa guuttatee bakkuma oole rafu abiyyi kan faayidaan bitame karaa irratti hafu kan garaa guuttatee bakkuma oole rafu kan gararraan hafne ilmi namaa jiru inni dhibameen ciifne akkan fageenya hifate deemsa isaan dhiifne bara maaliif abaaru bara hamtuu diigee sona namaaf ijaaru kan laafaa utubee dadhabaa gargaaru bara hamaa jedhanii maaliif xuriin qaqqabu barri waa hin yakkamne badii homaa hin qabu waan dhaggeeffataniif galatoomaa xumureera.